Ashama harka fuuni dhaggeeffattootaaf hordoftoota Saaroo Tuubiidha. Akkam jirtu, nagaa keessanii? Innis nagaa guutuun qaba. Nagaan na bira jiru kun maqaa Yesuusiin isin bira isaa jiraatu. Akkam jirtu, nagaa keessanii? Si yaadeera jechuudha. Natti tolaa hin turre. Sababiin isaa xinnoo barumsa wayii eegalee jechuudha. Sanaa fi wantichi immoo barumsichi ganamaaf galgala waan ta'eef kana kanarraan kan ka'e ijoolleen keessaa natti dhedheekkamtan hin jirtu. Chaanaalli kee dudduuba deebi'aa, አይዞሽ በርቺ ምናምን ያላችሁኝ ሰዎች አላችሁና ተባረኩ ማለት እወዳለሁ። እና kana ture, kanaafin isin jalaa bade maleessaa nagaa guutuutiin qaba. Shimbiriqqi jedheen jira. Galata abbaa kootii, galata Yesuusee kootii, wanti natti bade tokkollee hin jiru. Nagaan korraa hafaadha. እና dachaa dachaa na eebbisaa jira Waaqayyoon isiniin jira. Akkuma kana isiniinis immoo isin haa eebbisu Waaqayyo. Bokkaan na biratti roobe maqaa Yesuusin isin biratti haa roobu. Eebbi na bira ga'e maqaa Yesuusin isin biras haa ga'u jechuun jaaladha. Asumaanuu Saaraa Tuubiitiidhaaf namoonni addisii taatan jechuudha. Maatii si ta'aa fi fayyadaa fayyadamaa isiniin jechuu jaaladha. Namoonni immoo maatii si taatanii jirtan like gochuudhaan, viidiyoo isheen gadhiiftu yookaas immoo live isheen seentu irratti share gochuudhaan, yaadota qabdan koomentiidhaan barreessuudhaan akka na bukkee dhaabattan kabajaadhaan isin gaafadha jechuudha. An Saaraa Ashabbirtuu Biiti. Egaan har'a jechuudha, guyyaan har'aa guyyaa sabaaf sablammiiti jechuudha. Baga geessan isiniin jechuudhaaf hin dhufe. Baga geenye, hundumti keenya walumaan baga geenye. Guyyaan har'aa guyyaa baay'ee namatti toludha. Yoo televizyiinii mana mana keessanitti banattanii kan ilaaltan taatanii baay'ee tokko namatti tola jechuudha, dhugaa Waaqayyoo. Guyyaa itti qooqni walitti dabalamee, bifni walitti dabalamee, maalummaan adda addummaan walitti dabalamee tokko ta'e jechuudha. እና baay'ee kana jechuudha, dhugaa Waaqayyoo, yeroo televizyiinii ilaalan jechuudha, baay'ee tokko bakka yeroo biyya ormaa keessa jiranii, bakka biyya ormaa keessa televizyiiniin yeroo banamus kanuma warra biyya keessa jirruuti maleessaa kan keenya baay'inaan hin banannu. Garuu amma biyya keessatti jechuudha, TV gaafa banattanii ilaaltan jechuudha, saboota adda addaa kun gaafa dhufanii walitti dabalamanii akka kanattiin harka wal qabatanii jaalala agarsiisanii baay'ee namatti tola jechuudha. Ani akka kootti natti tola. Durumaayyuu tokkummaa baay'een jaaladha jechuudha. Dhugaa Waaqayyoon isinitti hima. Akka kanatti immoo gaafa ilaaltan jechuudha, baay'ee sin hawwata jechuudha. Tokkummaan, garaagarummaan badee, garaagarummaan afaanii, garaagarummaan zariidha badee jechuudha. Gaafa akka kanattiin sabaaf sablammii walitti dhufee jechuudha, saba ta'uu baay'ee tokko namatti tolaa jechuudha. Innaa kanaafuu guyyaan har'aa guyyaa gammachuuti jechuudha. Baga geessan isiniin jechuudhaaf hin dhufee, baga geessan, baga geenye. Innaa kanatti aansuudhaan jechuudha, ani obboleettiin keessanii Saaraan akkuma asin argitanidha jechuudha. Chaanaalli koo duuba deebi'aa jira. Sababiin isaa baay'inaan as irratti hojjetaa hin jiru. Suma isin beektanidha jechuudha. Deebisees immoo biyya keessas waan hin jiruufu jechuudha. Xinnoo hin beektu jechuudha haalli biyyaadha. Yoon iyyuu intarneetii mana keessaa qabaadhee yeroo na rakkisuu danda'a. Sababiin isaa amma fakkeenyaaf yeroo biyya ormaa jirru jechuudha, just bakka manuma keessa waan oolluuf sammuu keenya ready goonee teenya. Asitti garuu wanti nama aggaxxamu hin beekamu, akka tasaa waamamuutu jira. Iddoo biraa deemuutu jira, keessummaa bira deemuutu jira, keessummaa wajjin iddoo biraa dhaquutu jira, waan adda addaatu jira jechuudha. Kanaafuu akka biyya ormaatti jechuudha, intarneetii irra taa'uudhaaf yookaas immoo miidiyaatti baba'uudhaaf baay'inaan hin mijatu jechuudha. Garuu jechuudha, galata abbaa koo, galata Yesuusii koo, wanti na rakkisu tokko illee hin jiru. Dhugaan isinitti hima. በጣም ተመችቶኛል. Baay'ee natti tolee jira. Naa ta'ee jira, wanti naan taane tokko illee hin jiru jechuudha biyya Itoophiyaa keessatti. Sababiin isaa biyya ormaarraa biyyuma koo naa wayyaa hin jaa bicha maaliif akka ta'e hin beeku malee baay'ee tokkoon filadhee, baay'ee tokkoon jaaladhee, naa ta'eera jechuudha na biyyi koo jechuudha, biyyan keessatti dhaladhe. Garuu jechuudha, miidiyaarra taa'uudhaaf yookaas immoo sa'aatii 24 akka kana gareedhaan deemanii fayyaduuf fayyadamuu fi baay'ee kana hin mijatu jechuudha. Kana maalis hin dhoksaa miti. Yeroo darbe jechuudha, waa'ee qaala'insa gabaas, qaala'insa jireenyaa kanas dudubbannee turre. Yeroon galee sana keessa jechuudha, shunkurtiin tokko, kiiloon shunkurtii jechuudha, yeroo sana birrii 40 ture jechuudha. የሚገርማችሁ ነገር. Har'a garuu kiiloon shunkurtiin tokko jechuudha birrii 120. Isinitti hima. Yeroo sana jechuudha, nuuroon baay'ee intiniidha isiniin jedhaan ture jechuudhaan. Amma garuu gaafa dhageessan sanarra baay'ee talayyee ta'ee jechuudha, sobduu na gochuu danda'a. Kanaaf iyyuu kanas isinii ibsuu asumaan dhufe jechuudha. ምክንያቱ yaadaan bulee galgala, dhugaa Waaqayyoon isinitti hima. ምክንያቱ yeroo dhufe jechuudha, የሚገርማችሁ ነገር baay'ee perfect ነበረ. Kiiloo shunkurtii kiiloon tokko birrii 40, birrii 35, እንዳውም 30 ture jechuudhaan. ደረቁን ነው በ35 የምንገዛው በዛን ጊዜ ማለት ነው። ይሄው ዛሬ ስንተኛ ወራችን ነው? 5ኛ ወራችን አይደለ? Ji'a 5 gidduutti jechuudha qaala'insi jireenyaa jechuudha baay'ee camaree jira. ጌታ ነው የምላችሁ baay'ee jechuudha. Kanaan dura namoonni baay'een warri biyya ormaatii gara biyyaatti galanii hin galinaa gara biyyaa ኑሮ ውድነtiin akkas akkasiidha ምናምን nuun jedhaa turanii. Saariyye sibichaarraa sagalee misiraachoo dhageenya kanaan jettan hedduu keessantu jira jechuudha. Dhugaan isinitti baay'ee xuruu ture jechuudha. Amma garuu ol deemaa jira. Isinitti hima dhugaa waaqa. Timaatimiin kiiloo tokko yeroo sana jechuudha birrii 20 waan akkasii kana ture. Har'a garuu birrii 70. Yeroon galee birrii 20 25 waan akkasii ture jechuudhaan. Har'a garuu birrii 70 isinitti hima. Innaa isayyuu gara galgalaa waraqaan argattu. የሚገርማችሁ ነገር እና ቢሾፍቱ jechuun immoo naannoon an jiraadhu kuni naannoo በጣም itti nuuroodhaaf illee baay'ee bareedduudha jedhamtiin, baay'ee maraxamtuudha jireenyaaf jechuudha. Haala teessuma lamaati waan hundumaatiif namatti hin tolti kan jedhamtu Bishooftuu turte jechuudha. Amma garuu oluma ka'aa jira jechuudhaan. እንግዲህ egaa kanaafiyyuu Saaraan hin sobdi akkanaan jenneef isinitti mataa jira. Innaa dhiifama naa godha. An nuuroo na wuddaduus waddaduus baatu biyya koo baay'een nam jaalladha, nan filadha. Hin beeku dhugaa waaqayyo. Baay'ee tokkon jaalladhe, maal akka ta'e hin beeku dhugaa. Innaa kana fakkaata. Yeroo ta'an immoo sagalee misiraachoo tokkon isinii fidee dhufa. Kan ofii kootis itti gammadee jiru kan isin immoo isinis natti gammaddan jechuudha. Abzaanya hiriyoonni koo gaaddanyoonni koo jechuudha yeroo baay'ee waan baay'ee na gaafatu turtan keessaanii ምናምን እና kana kana ilaalchisee jechuudha sagalee misiraachoo isinii fidee dhufa. Obsumaan eeggadhaan isiniin jedha, isinin jaaladha, isinin kabaja, naaf jiraadhaan isiniin jedha, horaatii naaf bulaa. እንግዲህ asumaan iyyuu waa'ee chaanala koo wantin kaaseef jechuudha sababiin akkas akkasiitu jira. Biyya keessatti sa'aatii 24 irra hin taa'amu isiniin jedhe suniif miknaatu akkasin na jajjabeessitanii fi akkasin wantan gadhiifadhu haala seera qabeessaan feekiidhaan illee itti jijjiirtanii naa ilaaltan gaarii gochuun ofumaa fi malee isaa namaaf miti, ofuma keessanii ol kee'attu. Kanaafuu akkasin karaa kana na bira dhaabattan kabajaadhaan isin gaafadha isiniin jedha. Qaqqaaliiwwan gaggaariiwwan uummata Oromoo nagaa naa ta'a, isinin jaaladha, horaa bulaa deebanaa baay'ee.